jirtu maatii keenya maatii kaasuu shoo akkam jirta fayyuma keessan naguma keessan jirtani nuti nagaa jirraa galata waaqayyoo sinoo akkam nuuf jirtu jiruun maal fakkaate sin biratti nu biratti hundu nagaadha galata waaqa egaa arras deebi'ee dhufee jira egaa arra maalaa sinii qabadhee dhufe seetanii mataan illee nakko qofaan illee na isu didee abadan bakka qoricha illee kaleessatti godhame na isu didee jechuudha. Na mataan keenya kubbaa maaf akka ta'e macaana namicha miti garuu kufaan baraana bakka hunda jira Itoophiyaa keessa akka warri shinii wayit bakka mana yaalaa illee deeman mana yaalaa deemin jira gisee lama qorichi hin jiru jechuudha qorsan qabu kufaan ammaa kanaaf egaa irra maala sinii qabadhee dhufe seetanii baay'een keessan gaafii na gaafattanii baay'een jechuudha bakka gara koomentiitiinis gara keessanis immoo anis teelegiraamii afiinis ani garuu natti mijatee hunda keessanii hin deebisu asirratti hunduma keessanii olii galtee bakka gaafii na gaafatan hundaa isinii kan deebisa jechuudha. Inni tokkoffaa waa'ee egaa YouTube jechuudha. YouTube yoo galle biyyatti bal'atu yoo hojjennu noo waaxamoo hin kaffalamoo hin kaffaluu warri jettan YouTube hin kaffala shuurii abbaan dhibbatti hojjetan taana subscribe 1000 wiichaawarii yookiin sa'aatii jechuudha 4,000 guuttatan taanaan hin kaffala jechuudha kan hin kaffaleen jiru bakka monetaayizii taanaan hin kaffala monetaayizii ta'uu sana bakka sa'aatii guuttatanii isaa 4,000 fi subscribe 1,000 guunnaan 1,000 irraa kaffala subscribe sanii olis sanii gadi garuu hin kaffalu inna wiichaawarii 4,000 guunnaan hin kaffala shuurii aanii warri ijoolleen akkanaan daabdiseetanii indee warri koo biyyatti hojjetanii abbaa makiinaa abbaa mana DMC moo maalii jedhanii abbaa fooqii G+2 G+3 abbaa 4 ta'aa jiru maalidhaan YouTube'dhaan jechuudha YouTube'dhaan gisee tokko isheetu mallasaa warri beektan doonkii tuubii jechuudha seefu shoo irratti yaate gaafii gaafannaa waa'ee YouTube'ii maal jedhee yoo xiqqaate jedhe ji'atti gimmaasha miliyeenatii oli gimmaasha miliyeena gati jidduu 700 800 kan mana tuubii tokkotti mitan ji'atti argata jechuudha inna subscribe isa inni miliyeena 2 qaba na fakkaata kama 500 oli jechuudha 700 argadda ji'atti jedhe garuu nuti immoo warra Oromoo xiqqoo haa taatu 20 500 argatanuu 500 argatan ji'atti jechuudha wacii mana maaliif waayifii qabaannaa wanna itti dhaabdan hin jiru sagalee waraabuu bichaadha poostii godhuudha jechuudha ediitii gootanii kanaafiyyuu shuurii dhibbatti hin kaffala inni biraa immoo gaafii na gaafattan waa'ee jireenya biyya keessaa oo galle maal hojjennaa tokkoffaa YouTube hojjedhaa isiniin jira inni lammaffaa immoo hojii dabalataa yeegiddi isin barbaachisa hojii dabalataa warri qabdan biizinasii yookiin immoo birrii yoo harkaa qabdan wanna barbaaddan hojjechuu hin dandeessan guuta jechuudha hojiin namni bara kan hojii yaabee manatti deebi'ee jira maaliif tokkoffaan magaalaa keessaa amma suuqii nama balleessanii jiranii karaa jiramee karaan diigamaa jirameere karaa saniif jiramee badaa jira karaa jechuun asfaaltii meetira 5 gamanaan gaman 5 duraa warri suuqii minaamina jechuudha. Suuqii akka bakka wanna adda addaa karaa irratti hojjetan jalaa diigamee jira amma hojiin baay'een hin jiru isin yoo galtan birrii qabaannaa wanni barbaadan hojjechuu hin dandeessan jechuudha. Deebisee inni biraa immoo waa'ee manaa na gaafatanii manni akkamii amma mana kaartaa yookiin immoo ayyir kaartaan qabne yoo binne akkamtu wayyaa osoo danda'ame shuuriyaan kaartaa pilaanii qabu wayyaa garuu waagaan isaa ofitti naman kaleessu kaartaa pilaanii kan qabu manni luukiin kudhan irraa jirtu miliyeena 2-3 jiru maaliif seera qaba waan ta'eef kan ayyir kaartaa jechuun karaa laallameeti waan hundumtuu uumeeti ayyir kaartaa sini galee karaa laallameeti amma namni tokko yoo bitu jechuudha fakkeenyaaf mana guyyaa tokko isin waraabee ture nama baay'ee na gaafate gaafee jirratti lafti sun lafa hojiin gurguramu moo lakkii mana bichaadha jettanii lafuma hojiin gurgurama jechuudha
Garuu amma yoo abbaan namni bisu jechuudha. Namni biraa obboleewwan keenya osoo bitanii karaan laallamee jibbaasii allaalchisaniiti malee sim jedhaniiti miti. Karaan irra yoo ta'e okey hin bitamu. Yoo karaan irraa nutsoo ta'e immoo hin bitama jechuudha. Akkasitti malee sim jedhaniituma akka lafa baadiyyaa san lafa qonnaan bulaa sim jedhanii akka lafa qonnaa hin jira miti isa akkasii miti jechuudha. Kanaaf kun akkasii lafa soo ta'e immoo abbaan lafa bitattan jechuudha. Lafa kaartaa pilaanii yoo argattame isa wayyaa kan kaartaa pilaanii illee amma lafti hin jira. Amma magaalaa nuti jiru kanatti haga 550 kan mirreetii jechuudha hin beekani kan waldaan jechuudha kan amma isa mirreetii warri mirreetii fudhatee waldaa fudhatanii deebisanii gurguratanii jira. Sanirraan immoo bootaa laallata bootaa shaggaaroo ta'e miliyoona tokko tuqaa wayii minaamina jechuudha. Kan lafti bichaan lafarra immoo ani kan sanii fila mana bakka har'a mana ijaaruuf jechuudha. Ashawaan siinoo makiina siinoo tiraakiin beektumi. Siinoo sun tokkichi 45 immoo maal jedhan ashawaan jechuudha. Agaani yoo biyaansi agaani iyyuu gara 30 wayiiti. 30 wayiiti miti gara 40 agaani gimmaanyi iyyuu 40 yookaan 29 jechuudha 40 wayii jala deema jechuudha. Aga fidee manaan gahuutti. Deebisee onnoonis maali waan baay'ee barbaachisaame bolokkeetti anootee bolokkeettiin akkasii bolokkeettiin akkittiin birrii 50 galaa jirti. Innaa kanaaf immoo kan ijaarame osoo bitame bitattanii gaarii ture jechuudha. Maaliif mana ijaaramaa wayyaa lafa bituun gisee kana wajjii bichaadha. Bakka gimmaanyi kan lafa bitame sun inni lamaayyuu hin gahu jechuudha. Amma lafa fakkeenyaaf 600,700 bitame 700 immoo mana ni ijaartu. Mana gisee kana jechuudha. Ini ijaartu manni akka malee waciin akka malee ulfaata qorqorroon dhimee bajaan riigaa mismaarri akkasii waan baay'ee jechuudha. Innaa kanaaf osoo danda'ameetoo mana bitattanii mana wayya kaartaa pilaanis kan qabu akka dandeettii keessanii kan hin qabnes yoo ta'e mana bitachuu wayii walitti qabatanii birriinna. Lafti in ulfaata. Dhugaa waaqni ulfaata. Lafti maaf akka ta'e jennaan jibbisiise dhugaa. Mana bitanii jalqabuun in ulfaata. Garuu waaqayyo nama gargaara nama salphise hundumtuun qal'ala waan ta'eef inni akkasii inni biraa immoo waa'ee horii aannanii na gaafattanii turtanii horii aannanii yoo bitame na waaxaanaan jettanii sirriitti waaxaarra aannan leetiriin takka jechuudha. Ji'aatti meeqa seetanii? 2,400. Leetirii 2 yoo qabaattan amma fakkeenyaan horii gaarii kan leetirii bakka biyaan soo bitan leetirii 10 ol kan bahu malee kan kwanii gadi maal godhaa? Inni waaxaa deebisee aanis kiiloon 800 kiiloo 2 yoo gizee 7 yoo qabaattan meeqa gurgurtuuna akkasii ani garba hin gurgurru yookiin immoo raasaa guyyaa tokko viidiyoo isin hojjedhe irratti malee jechuun kontiraata kenna kontiraata wayyaa aannan gizee tokko birrii fudhachuufis bakka mana keessattis raasuu namni waan nama rakkisuuf innaa kanaaf kontiraata wayyaa innaa biyya keessatti wanni hundumtuu kaayyoo fi karoora qabaatanii hojjetan wanni hin milkoofne hin jiru wanni hin taanes hin jiru hundumtuun ta'a. Kanaaf jajjabaadha isin jedha obboleewwan kooti. YouTube keenya immoo please like godhaa subscribe nu godhaa keessattuu like nu godhaa isiniin jira. 4,000 nu seessisaa 3,000 irraa immoo 4 jenna waan ta'eef inni akkasii sanirra kan hafe viidiyoo biraatiin immoo walitti aga deemnutti nagaanuuf ta'a sin jaalannaa yaaddainaa biyyatti gallee maal hojjenna waan baay'ee hojjetama lukkuu yoo horsiisan ikkoo bootaa qabaatanii gibbii qabaannan lukkuu yoo horsiisaa buuphaan birrii 23 taate kaleessa malee hin gadda jechuudha. Buuphaa bitee kanzaa mucaa kiyyaa fi anaaf jedhee buuphaa bitee osoo deemu buuphaa 3 na jalaa cabde birrii meeqa na jalaa fudhattee deemte siitan aaree bakka birrii 70 na jalaa fudhattee deemte dhugaa maaliif 79 buuphaa 3 karaatti na harkaa cabde jechuudha. Aaree garuu walitti guuree galuufi maalan godhana na didde innaa buuphanuu iyyuu birrii 23 taase lukkuu yoo horsiisan lukkuu nu nama fayyaddisin jechuufani. Innaa kana fakkaata viidiyoo biraatiin immoo akka walitti deebinutti nagaa nutti ta'a. Bye bye.